dhaamsa ijoollee as keessaa asiinis jalqaba. Ijoollee as keessaa teenoo jiru asiinis innaan ijoolluma laga tarkaanfattee laga gama jirtu hundaaf haasaa waggaa 35 dura har'a nu rakkate. Keessumattuu dhiirri keenya waggaa 60tti galee abbaa manaa ta'a rakkoon qabu. Waggaa 70tti abbaa manaa ta'a jedhe rakkoon qabu. Haji Amadoo waggaa 92tti ilmoo intala durmaa fuudhanii baran kana biratti. Haji Amadoon dhiyaa argeetti. Rabbi rahmataa godhuuf ammaa akhiraa jiranii. Kana wannan isiniin jedhuufi gowwaa boollaa waaldi geessaatti baqatee yeroo hundan taanu hedduma jirtu jiraadhuuti. Ijoolleen as keessaa dhuftee nama ta'uudhaaf namni biyyatti hafe murteessaadha. Yoo obboleessi keessi kalyanaa jiraate waa tokko hojii muka xiinxaniin qaba iddoo tokko ga'uu hin dandeessu. Yoo obboleettiin keessi kalyanaa jiraatte abbaan keessi kalyanaa jiraatte waa sii gadhaabaan jiraanne loon tokko illee bitee lafatti sii darbaan jiraanne